Waggatti jiraniiti akka aadaa isaanii waggatti yeroo takka yeroo torban 2 hin geenyeef magaalaa irraa achi garas bahanii magaalaa biraa ilmaan isaanii shanan fudhatanii wal boharsaa waliin dabarsan. Konkolaataa keessattis tapha isaanii san akkuma manaati. Wal bubbutan, wal kofalchiisan, wal qoosan. Karaan qajeelaadha. Daba hin qabu. Itti gadi qabe. Saffisa dabale. Warri daandii hojjetu kan saffisa isaa kana quba hin qabne kan saffisa isaa kana quba hin qabne karaa baqeessaniiti biyyeen keessaa haranuu hin goggoyne. Duuba inninis akkuma saffisa isaa saniin dhufeen mallattoo kaayamellee kabajuuf yeroo hin arkanne. Konkolaataatu boolla dhawee moo boollatu konkolaataa dhaween ja'ani waanuma feete je'een. Garuu gololleen yookiin goommaan duraa saffisa dhufe saniin gawiin inni gawja'u iyyeensisii hilleensa ajjeesa. Sagalee tana booda maayikiroo sakandii waa xiqqoof konkolaataan isaanii xayyaara balaliitti erga jijjiiramee kani karaa dhihaa achi deemaa jiran bahatti fuula deebi'ee konkolaataan erga qubate Mr. X fi ilmaan isaa kan dhiiraa lamaan halkan haga takka osoo if hin beekin turanii doktorotaan marfamanii ija isaanii gargar banatan. Dubbiin duraa walitti buute. Sagaleen dhooyinsa goommaa isaaniitii fi hospitaalaa hariiroon isaan qaban galaafii dhufe. Mr. X bakkuma ciisuu ol ka'uuf yaalii godhaadhaa hani doktoroonni lafatti qaban haadha warra isaatii fi ilmaan isaa tokko tokkoon maqaa isaanii yaamaa amanuu hin dandeenye. Haati mana isaatii fi daa'imman lamaan battalumatti fuula rabbii dabranis inni tokko ammoo hospitaala keessa erga 2 bulee wareegame. Isaa fi ilmaan isaa lameen hospitaala keessa ji'a 2 haga ji'a 4 erga fixanii fayyanii bahanis qabeenyi ji'a 4 itti wal'aanamaa turu waliin hojiin isaa facaatee qabeenya irra jireessi hawaasni keenya qabu kan ta'e hiyyummaadhaan waliin walitti diriirfatan waggaa 2 lakkoofsisee jira. Hiyyummaadhaan waliin walitti erga diriirfatanii waggaa 2 lakkoofsiseeti jira. Hiyyummaa isaatiin turtii keessa wal barullee haadha warra isaasan dagachuu dadhabe. Ilmaan isaallee akka gaafatan hin barbaadu. Kunootuugaa Mr. X arra gaheeti jira. Arra duuba warri isaan wal barre kun maal haa jennuun? Rabbi si haa sabbarsiisu jennaani moo Rabbi si haa tujjaaroomsuu jennaani? Mee ilmaan isaa lamaan hayyoo faxara nyaatan hiraata hin nyaanne, hayyoo hiraata arkatan faxara hin nyaanne kun maal jechuuni barbaadu? Daa'imman qulqulluudha. Abbaan isaanii ni dhabee fi ni arkatee sirriitti addaan hin baafatan. Wanni isaan beekan beelawuu, kajeeluu, abbaa isaanii gaafachuu, abbaa isaanii rakkisuu fi abbaa isaanii dararuu qofa. Baabiyyee. Oyyee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhuftee saati. Ani bar hoggaa ati deemte san niin beelawe. Ani haa beelawu. Abshiir mucaa kiyya siifin godha. Arra laaqana nyaannaayaa. Ati nyaata akka ummaatti godhuun beektuusa? Isiniifin godhaa jee miti amma. Usaa kanarraa. Baabiyyee, ijoolleen ollaa keenyaa sun huccuu bitatan tan iidaa nuun jaan ummaa isaaniitiif biteefillee. Du'aa'ii godhaa Rabbi maallaqa nu haa kennu hayyee anilleen isiniif hin bita. Hayyee baabiyyee, gizee du'aa'ii godhan maallaqa harkataniisa? Gizee du'aa'ii godhan maallaqa harkatan. Duba ani reefu godhee bar ati maallaqa hin harkanneesa? Xiqqashoo harkadhe amma. Haalaan naaf godhe amma akkaan haalaan guddaa harkadhu hayyee. Baabiyyee. Annan dubbisin laal sitti aareetin jira. Maaliin si godhe yaalma kiyya, maaliin si godhe, maaliin sirraa balleesse? Ati ummaan teessan ni dhufti nun jechaa oltaami. Mee duba ummaan teenya yoom dhufti? Usaanarraa natti hin dubbatinaa. Usaa natti hin dubbatinaa ganaa. Ijoollee tiyya, ani bar isinin jaaladha. Waan hin dandeenye naan hin je'inaa gaa. Hayyee baabiyyee, wilii sin gaafadhu. Duba nuti hoo yoom bira dhayna? Namni ifii dhaquu hin danda'u. Rabbumaatu nama geessa ilma kiyya. Hayyee? Yaa Rabbii naga isi kee du'aa'ii gorodhuu baabiyyee. Hin godhin, hin godhin mucaa kiyya, hin godhinaa ijoollee tiyya. Hin godhin bareedaa kiyya. Na bira teessan isin hayaa, ani isinin jaaladha.